Maqaa kan ilmaa kan furuu qulqulluu waaqayyo tokkoon amiin. Jaalatamtoota maatii waaqayyoon kan jaalatan waaqayyoon tolche kan isin jaalatu maqaa gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoosiin akkam jirtu akkam nageessanii amiin. Waaqayyoon abbaan jaalalaa abbaan dhiifamaa akka cubbuu keenya akka balleessaa keenya ilaalee osoo nuti hin eeggamin yeroo kanaan kan ga'e maqaan isaa kan ulfaatiin ulfaa ta'u. Akkuma guyyaa kaleessaa wajjin ilaalle har'ammoo gingilchaa isa lammaffaa wajjin ilaalla jechuudha. Keessattuuyyuu waa'ee fayyinaa irratti hubannoo amantii Pirotestaantii fi amantaa Ortodoksii bira jiru maal fakkaata isa jedhu isaanii muraasa ishee wajjin ilaalla jechuudha. Maalidha hubannoo qabaachuu qabna. Keessattuu warri Pirotestaantii Ortodoksonni wajii wajjannuun fayyinna jedhaniiti yaadu jedhanitoo maqaa balleessaa hin haasa'u. Ortodoksiin garuu waa'ee fayyinna irratti maal jettee barsiifti isa jedhu isa wajjin ilaalla. Haala biraatiin immoo warri Pirotestaantii waa'ee fayyinna irratti dogongora akkamii barsiisu isa jedhullee wajjin ilaalla jechuudha. Har'a guyyaan ka wajjin ilaallu waa'ee gingilchaa isa lammaffaati. Manni amantaa Ortodoksii amantii fi hojii gaariin gargaran ba'uu jetti. Maal jechuudha? Namni jalqaba amanuu qabaadha. Waan amaname saniif immoo amanamuu qabaadha. Amantiin of keessaa waa lama qaba isiniin jedheen ture kana. Amanuu fi amanamuu. Amanuu jechuun wantoota qaama miiraa keenyaan qaqqabnee, fuuffannee, arginee, dhageenyee waan hin dandeenye tokko ni jira, ni ta'ee jira jennee amannee fudhachuudha. Amannee fudhachuudha. Addunyaa kanan uume waaqayyoon tokkodha jennee amannee fudhanneerra. Garuu waaqayyoon argineeti miti. Waaqayyoon guyyoota 6 keessatti uumama addunyaa kanarra jiran uumee jira jennee amannee fudhannee jira. Uumaan keenya Kiristoos immoo haadha keenya dubroo Maariyaam irraa akka dhalates amannee fudhanneerra. Kuni nuuf akka eebbatti ilaalamaa jechuudha. Amannee amantiidhaan fudhannee jirra. Amantiidhaan fudhanneerra. Amanamuu jechuun immoo waan amanne kanaaf deebii laachuu jechuudha. Fakkeenyaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maqaa isaatiif galanni haa ta'uuti. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 5 irratti maal jedhe? Namni lammata bishaanii fi hafuura qulqulluurraa dhalachuu qaba. Yoon dhalanne mootummaa waaqayyoo dhaalu hin danda'u jedhe. Kanaaf nu maal taana? Hin cuubamne. Yoo cuubamnu kana maalidha? Deebii deebisaatoo jirra jechuudha. Isa bichaa miti. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 50 irraa kaaftanii yoo dubbiftan namni dhiiga koo dhuge foon koo nyaate jireenya bara baraa argata jedheera. Kanaaf nu maal taana? Gaabbii gallee kabajamaa dhiiga fi foon gooftaa ni fudhannaa jechuudha. If maal gichaarra kanaamma deebii deebisaa jirra jechuudha. Qaama amanamne sanaaf deebii deebisaa jirra jechuudha. Kanaaf Ortodoksiin namni tokko amanuu qabaa, erga amanee immoo cuubamuu qabaa jetti. Kanas immoo kitaabni qulqulluun Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 16 irratti kan amane kan cuubame hin fayyaa jedha. Dogongorri guddaan asirratti Pirotestaantonni yeroo baay'ee dogongoran asuma irratti kan amane kan cuubame hin fayyaa, kan hin amanne itti murtaa jedha malee kan cuubametti miti warroonni jedhan jiru. Maal jechuudha? Kitaaba qulqulluurratti jalqaba amanuu qabdaadha. Erga amantee osoo hin amanini gara cuubatti seenuu hin qabdu. Kanaafuu jalqabni amanuu waan ta'eedhaaf kana jedhe kitaabni qulqulluun. Amanuu waan qabduuf erga amanteen boodatti cuubamta. Yoo hin amanin immoo murtii jala jirta. Kanas immoo Wangeela Yohaannis irratti boqonnaa 3 lakkoofsa 16 irratti ilma waaqayyootti kan hin amanne ammumaayyuutti murtaa'ee jiraadha. Murtii jala jiru jechuudha. Murtii jala jiru isaan. Gooftaan keenya Kiristoos illee immoo murteedhaaf kan dhufu. Maatiyos boqonnaa 25 hundasaa yoo dubbiftan nu warra amanetti murteessuudhaaf dhufa Kiristoos. Hoolotaa fi ra'oota kan jedhani warroota maqaa Kiristoositiin biyya lafaa kanarratti deddeebi'aniirra malee Ahzaabota yookiin orma warra hin amanne san irratti miti. Isaan har'aayyuu murtee jala jiru jedha kitaabni qulqulluun. Maaliidhaaf ilma waaqayyootti waan hin amanneef. Kanaaf manni amantaa Ortodoksii
Amanuu jechuun maal jechuudha? Yoo jenne jalqaba Waaqayyoon addunyaa kana uume. Waaqni tokko yookiin Waaqayyoon tokko sadi'is. Sillaaseen tokkos sadi'is. Waaqayyoo dhanii amananii fudhachuudha. Keessattuyyuu barumsa dogmaa jedhama kun. Inni lammaffaan immoo iccitii siggaawee foon uffachuu gooftaa keenya Kiristoos. Iyesuus Kiristoos tawaahidoodhaan nama ta'uu isaa amannee fudhachuu ፍጹም ሰው ፍጹም አምላክ kan jennu jechuudha. Nu fayyisuusaa biyya lafaa kanarra deddeebi'uusaa qaraanii irratti al tokko aarsaa dhiyeessan addunyaan tun bilisa ba'uu ishee har'as dhiigni Kiristoos aarsaa nuu ta'aa jechuudha. Akka aarsaa kaakuu moofaasan yeroo tokko raawwatee kan baduu miti. Aarsaan Kiristoos bara baraaf jiraata. Kanaafidha qulqulluun Phaawulos waa'ee kana Ibroota irratti sirriitti barreesseera. Kanaaf immoo manni kiristaanaa yeroo hunda kottaa dhiigaa fi foon gooftaa fudhaa wanti jettuu fi dhiigni Kiristoos al tokko qaraanii irratti aarsaa nuu ta'e suni har'as hojjetaa jechuudha. Akka warri Prootestaantii jedhanitti har'as oo'adhaa jechuudha. Eeyyeen hin amanna kana. Hin amanna. Kanaafidha manni kiristaanaa kabajaa dhiigaa fi foon gooftaatii waan qabduuf namni dursee gaabbii galuu qaba wanti jettuufi. Akka warra kaawwanii yaadannoodhaaf hin jettu Ortodoksii. Namni amanee kabajamaa dhiigaa fi foon gooftaa qiddaasee irratti yeroo aaduu jedhameen boodatti gara dhugaa foonii fi dhiiga gooftaatti jirrama jenneeti amantiidhaan fudhanna. Kana manni amantaa Ortodoksii kan amantu. Inni biraammoo cuuphaan tokkodha. Efesoon 4:5 irratti gooftaan tokko, cuuphaan tokko, amantaan tokko jedheera. Tokkodha. Kana irratti amannee fudhachuu qabna. Kana erga gooneen boodatti immoo du'aa ka'umsa irratti illee ni amanna. Akka warri musliimotaa jedhan illee miti nuti. Warri musliimotaa ilaalcha biraa qabu. Nuti garuu lubbuu keenya akka ergamootaatti jiraannaa jenna. Akka amma fooniin jiraannu sun taane akka ergamootaatti. Isaayyaas 6 lakkoofsa 3 irratti qulqulluu Waaqayyoo isa maccaa jedhaniitoo ergamoon itti galateeffatan san nus akkasitti galateeffachuudhaaf lubbuu keenyaan kaana malee fooniin miti kan kaanu. Achitti hojiin hin jiru, dadhabbinni hin jiru, galata bichaadha. Nyaannis dhugaatiin galata Waaqayyoodhaaf dhiyeessuuf faarfannaa Waaqayyoof dhiyeessinu jechuudha. Kana amannee fudhachuudha. Amanuu jechuun eenyutu fayyisa isa jedhullee immoo beekuu qabna. Kan fayyisuu danda'u Waaqayyo qofaadha. Waa'een fayyinaa, waa'een murtii laachuu Waaqayyo harka jira. Kanaafidha hojii duukaa bu'ootaa 4 lakkoofsa 12 irratti jala sararee qulqulluun Phexros hafuura qulqulluudhaan guutame ragaa ba'ee jira. Isa kaanii walitti makuu qabnu, adda baafnee beekuu qabna. Ergamoonni hin fayyisu eenyurraa? Maddarraa fudhataniiti. Maddi eenyudha? Waaqayyoodha. Maddaan ala fayyisuu hin danda'an. Eeyyee hin danda'an. Maaliifuu Waaqayyoorraa ergamaniiti. Kanaafidha. Faarsaa 34 lakkoofsa 7 irratti namoota Waaqayyoon sodaatan naannawa isaanii ergamoonni Waaqayyoo hin buufatu jedha. Hin oolchisuu jedha, hin fayyisuu jedha. Eenyurraa ergamaniiti? Waaqayyoorraa ergamaniiti. Kanaaf amanuu jechuun kana amanuu qabnaadha. Warri Prootestaantii garuu dogongorri isaanii amantiidhaan erga amanneen boodatti ilma Waaqayyootti erga amanneen nutti murtaa'u. Achi keessa gannat keessatti garuu maaltu jira jedhu iddootu wal caalutu jira malee jedhu. Sirrii miti kun. Wangeellis nun deeggaru. Amantii fi hojii gaariin walitti dabalamee fayyinatti nu galcha jenna nuti. Amantii qofa kan jedhu kitaaba qulqulluurra hin jiru. Hojiidhaan bichaallee kan jedhu hin jiru. Hanga nurraa eeggamu, hanga humna keenya hojjenna. Waaqayyoon immoo dhiifama isaatiin itti nu dabalee gannata akka gallu nu taasisaa jennee amanna. Kanaafidha amantii qofa kan jedhu wanti morminuuf kanaafidha. Erga kiristaana ta'ettanii hojii gaarii hojjechuun qaba jechuudha. Hojii narraa eeggamu hojjechuun qaba jechuudha. Hojii Waaqayyoon jedhu narraa eeggamu hojjechuu qabna jechuudha. Kanaafuu dogongora kanarraa